jechuu malee homtuu nafni wanni ani kaleessa haasa'e dubbii dhufte. Please rabbi jedha video kiyya kana saidootti shirnaa godha. Namoonni video kiyya kana laaltan namoonni saidoo beektan video kiyya saidootti shir godha. Intala kana video kaleessa hojjedhu irratti akka Sumayyaatti sagalee kana har'a ergu way beeka. Ani durumaayu jechuudha wanni isheen karoorfatte homa kaleessaanii dubbadhise. Saido please rabbi jedhi intala kana otoo caafii keen qabatin qabeenya kee gara Sumayyaatti zorsi. Hin galaafatamta, hin nyaatamta. Video kaleessa hojjedhu irratti maal jedhee ture ani beektu. Intalli kuni qabeenya Saido barbaadi. Takki Saido galaafati takki qabeenya Saido lafarraa dhuguu jedhe. Intalli kuni jechuudha duruma gaafa inni fuudhutti wallahi billahi jechuudha wanni natti fakkaate jechuudha wallahi billahi isiniin jedha. Akka nama saamutti deemtu natti fakkaate. Akka nama jaalala maaliif namni gizee amma barsiistama garagaraa barate Saido maal taate? Yeroo amma dhala biyya keessa bari ijoollee biyya Arabaa fuudhutu caala sababni isallee dadhabbii beekan. Intalli kun immoo siistamaan siseenuu deemti. Siistamaan qabeenya kee saamuu deemti. Dhugaa rabbii siin jedha. Dhuguman siin jedha. Qabeenya kee takki haadha keeti takki obboleessa keetti takki immoo Sumayyaatti soorsuu qabdu. Dirqama jechuudha. Qabeenya ofii qabdu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu nagaa keessani? Fayyaa keessani dhugaa rabbi hadha inuma jarjaruuf hin jarjarre dhugaa rabbi kaleessa illee nan jarjare har'as nan jarre sababbiin ani jarjareef wanti intalli kun deemtuun argite. Channel kiyya kana please video kiyya kana Saidoo biraan nagaa amaanaa isinitti kennee jira. Video kana haa dhageeffatu. Ayuu maaliif akka deemaa jirtu? Eessa akkatti itti deemaa jirtu? Karoora ishiin baafatte. Nama tokko namni waan beeku jettee nama tuffati namni nama qabeenya qabu san caala hiyyeessa kanatu waa beeka. Isin tuffatanii bira darbitan kanatu waa beeka. Dhugaa dubbachuu jechuudha ani kaleessa gizeen video hojjedhutti har'a dubbiin kun dhufuu odoon beekinitti wanna natti fakkaate dubbadde. Ayuun tokkoffaa wanni isheen deemtuuf qabeenya Saidooti. Saidoo barbaaddeeti ni miti. Ayuun lammaffaa nama duubaa qabdi. Sadaffaa obboleessa duubaa qabdi. Arfaffaa moo jaalallee isii qabdi. Shanaffaa mootu tokkoffaa shanaffumarrattuu immoo guutumaan guututti Saidoon akka mana Adaamaa keessaa qabu akka mana Finfinnee keessaa qabu kana hunda quba qabdi jechuudha hicitii Saidoo. Inni jaffaan immoo qabeenyi Saidoon akka nama qabeenya qabu hin beekti. Akka mallaqa gahaa argatu hin beekti. Saidoon biizinasa garagaraa qaba. Garuu mootuyyuu nama walii galtee siistama dalaydee wanna kana fidee jechuudha. Maaliif tokkoffaa daddafee qabeenya isaa kana yookiin haadha isaa dhalteetti yookiin obboleessa isaatti yookiin maqaa ijoollee isaatti dirqama jijjiiru sakandii takka odoon turretti jechuudha. Oolee otoon bulletti jechuudha. Ani dubbadheen jira jechuudha. Qabeenya kana guutuumattu irraa fudhachuuf deemti. Dubartiin takka gaafa nikaa inni godhate waa jiru hunda irraa fudhachuuf deemti. Waan jiru hunda qixxatti qoodamti. Qixxatti maaliif isinitti fakkaate gurbaa tokkotu jira. Gurbaan sunni maal jedhe isinitti fakkaate? Ani dhugumatti irra guddinni shamarran irra dhiira irra walitti dhiyaadha. Na gorsaa tura yeroo hunda. Na gorsa sirriitti na gorsa. Wallahi si na gorsa. Hunda keessatti na gorsa. Isini galee kanaafuu yommootuyyuu nama tuffatuun hin barbaachisu. Dhiironni immoo warroonni bultii qabdi warroonni dubartiin isin naannessitu. Fakkeenyaaf dubartiin dhiirota akkana qabeenya qaban kan hin naannessanii miti. Akkuma haceen jedhu san qabeenya keessan haadha mana haadha ijoollee keessanii ilmaan keessanitti daddafaa zorsa. Ani hundumaan isin dhaame. Warroota dhiiraa hundumaa isin dhaabe. Akkamitti isin dhaabe? Isin dhaamsan isin dhaabu. Dubartiin isin naannessite taanan akka lubbuu kee barbaannetti beeke. Dubartiin wanni isin si barbaaduuf maa inni qabeenya kee qixxatu sirraa qoodachuuf. Kaleessas dubbadheen jira. Intala nikaa godhattee gaafa achi kaate makiinaa gurgurtee irraa qoodatteetu jira. Dubartiin takka jechuudha. Ka ishee fuudhe garuu namicha Ameerikaadha. Isin biyya Arabaa kana turtee galte. Isinii hima caqasa waa'een dubartiin nuti dubartiis taanu garuu waan namarratti hojjennu waan addaati. Gaaf kaan inni kaatee isheen gaafa kaatee hin jette wallolan gargar ba'an. Gaaf gargar ba'an wallahi Finfinnee keessa fooqii irraa qixxee qoodatte. Fooqii
dubartiin nama awwaatti. Isheen amma mana isaa qixxeetti qoodatte zanaa jettee keessa teetti haasawdu. Viidiyoo isii dhageeffadha mucoon tokko viidiyoo isii akka itti baastee moo'iku viidiyoo isii san birallee wabiin hin jira. Baga si gammachiise Waaqayyoo jedha. Intalli kaleessa baddee har'a ammoo onlaayinii liivii irra teettee haasoftu. Isii malee argitanii isiin harka jalaatti walitti jirti beeka. Gaakkisii saidootti bante. Inshallah sagalee hin kaaf yoo rabbiin jedhe isallee garummoo daddafee akka karaa kanarraa goor akka intala kanarrallee goor akka biyya kanallee gadi dhiisuu jiruun isaa saniin ala waan taane dhumatte as dhiisa lafa isaa yookiin kabaadiyyaa qabu beeyti isin beeka foormisheen hunda quba qabdi sis durumaayyuu isiin isa jaalattee odoon taane qabeenya isaa jaalattee dhofte gaafa nuti jechaa turru gaaf nuti haasa'aa turru maal isinitti fakkaata hin beeksisaa bara namni jaalala namaa qabu namni jireenyaaf barbaadu namni jireenyaaf nama barbaadu hin beeksisaa bara har'a miiliyoona san otoo suuqii tokko naabanii jettee ni barin banaa fi nama banuu danda'u manaa yoo naamiti jettee nama bituu fi danda'u garuu wallaalumsa isiiti garummoo yaada isiiti taate malee yaada Ayuu ta'a yaada isiin akas taate malee inni yoo qaata zorfatee jira inshallah rabbiin ifaajee isaa lafan balleesse teetteetuma dabqa isii jechuudha bari biyya otoo isiillee akkuma nuyi kanatti mana namaa dalagaa turte Sumayaa yoo taate dhugaa jirtu dubbadha waliin holina dhugaa jirtu dubbadha dhugaa jirtu yoo dubbanne immoo waa takka jechuudha dhugaan hin qallatti malee hin cittu gaafa intalli tuni siif hin taatu jedhe yaasuun kadhachaa ture gaafa nuti gadi baanee viidiyoo nu jennee lakki intalli tuni sin barbaaddu nama barbaadu miti qabeenya kee barbaaddi lakki yookiin lubbuu kee barbaaddi jaalalaa miti jaalalli dhiira nama isheen odoo barbaadde kuma 600 fudhatte kuma 600 maal gooti yeroo amma kasi baasu mana jechuun manni lafti hin argamu gizee amma hin beeytane walumaanuu beeyna jechuudha dabqa Sumayaa waggaa meeqa mana arabaa dalaydee kaati yuutuubii kanarratti itti cinqamtee dadhabdee gizee galtee harbaafattutti mootu yoo ahaa giftiin dhufte akkatti keessa teette kiyya kun jette mana kireessisiiftee meeshaa bichisiistee akka isaatitti eenyutu gowwooma wallahi kan man baadiyyaa tokko isaatitti gowwoomu bari saidoon hin gowwoome maal taatan akkamitti namni jechuun bari saidoon ani beeka sammuu qaba jedha malee sammuu takkan qabu sammuu maal qabda zeeroo irra jirta akkamitti dubartiin si gowwoomsiti akkamitti dubartiin hadha ol kaatee miiliyoona 2 itti fixxa maal jechuudha ani barnaa garrama yoo qabeen yoo sirraa hafee jedhe kinolaa dhile yoo sirraa hafee dhugaa dubaju yoo sirraa hafee masgiidatti sadaqadhu rakkataa beela baasi deemiti maal ijoollee meeqatu jira biyya kana keessa taa'ee dugdatti midhaan baatanii hiyyeessa beela baasaa turan rakkataa daara baasaa turan caammaa itti bitaa turan otoo haga san jechuudha otoo haga isheetti kasitti miiliyoona 2 dhangalaasesan warqii isii bitu warqiin harkarraa sunu eessa sitti fakkaate warqii morma eessa sitti qatetti bitte ati Sumayaa garaa gubuuf jechuudha yaada xiqqishu isii dhiirri kun jechuudha yoo dubartii ijaan argu of hin beeku dubartii arge taanan na jaalatti akkas taateen of hin beeku isin galee of hin beeku allaqa dhumate kun si akkamitti isaan galle nama sammuu qabu ta'e utoo sangooti rahmata wan keeriyaatti argattu jechuudha ara galfadhu siin jedhan amma jechuudha gafuun dhiiraa gifin jechuun gifin Sumayaa irratti dalage hadda as baatee jirti hadda sirratti dalagaa turte gaafa isin kirooriksii dhude gaafati weelloo 20 mootor baate 530 itti kireessite gaaf caamaa takkitti 1000 meeqan bitte masigoote gassi deebifte akka tadha jechuudha nuti si iyyaa turre nuti si saidoo kenna lakki saidoo kenna dubbiin akkasii miti YouTuberoonni irra guddinaan kamtu si cinaa dhaabbatee ture warroota hiriyoota keetii warra duuba keetii malee saidoo
otoo duraan taate akkam gammachuudhaan si gaggeessan akkam gammachuudhaan saidoo yaani akka siidhaa turan fuudha ati Sumayaa irratti fuutetti yuutubaroonni Yaman keessa kamtu gabbee si dubbataa ture si caffaraa ture yoo hajji fi yaayyaa hobbita abdii taate malee maaliif si gochuu dhaban beektaa waan ati waan fokkataa kana dalaydeef hin sobamte otoo hajjitti golfitu dhufamee sirratti kolfame obboleessa keenya namni nama miidhuu barbaadu akkamitti nuti amma wanni garaan nu gubatu akkamitti intalli kun si sobdee qabeenya ilmaan keetii qabeenya ijoollee keetii qabeenya haadha manaa keetii sirraa qoodatti teettee sumurii takka kan sharafin sirraa qoodatti qubee takkitti ati godhatteef qaatitti dhangalaafte sun garaan ta'e isiin hadha kana si yaadde akka bur marziin si jeeftu beeke si jeeftee marziin si jeefte qabeenya kee kana saamtu beeke sigalee kun amma siistamni sirratti dalagamaa jira ammallee rafini rabbiin haqa kee immoo lafan balleessini rabbi haqa kee balleessini wallahi keessi kiyya na gubate yeroo viidiyoo isii dhageeffadhetti keessuma kiyyatu akkamitti akkana dalaydin talli kun kan jedhu na gubate an isi alagaa san filadhe wallahi Ayuun afaan Oromoo haasoftii miti darbitee garuu ishee Sumayaa alagaa san irra filadhe maaliif filadhe isa duuka dadhabde malee isa duuka akka nuti biyya Arabaa keessatti gubatte malee Sumayaa isa nyaanne isatu isii nyaate malee isatu duuba isiitti deebi'e malee intalli kun akkamitti waan namaa teettee nyaatti borullee bar fakkeenya namaaf ta'a fakkeenya guddaa namaaf ta'a maaltu fakkeenya guddaa namaaf ta'a hojiin amma Sumayaan hojjate kun dhiirotaaf fakkeenya guddaa ta'a sarahatan dhibbatti wanni Sumayaan amma hojjette warroonni dhiironni dubartii jala warroota shamarran laa injirtii miti akkana fiidan barumsa isinii ta'a akka boolla qottee isin awwaaltu beeka ofilee qonna keessa gadi fageessite qottee isin awwaalte isinirra deemte jechuudha warroonni dhiirota kana beeka kanaaf viidiyoo keessa iddootti share godha asumarratti dhaaba hama viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.